I don't care. Oromummaa yoo akka keessan kana ta'e akka cubbuu taate I don't like it. Oromummaa sanuu fudhadha. Hin jaaladhu. Oromummaa dhugaa dabsan. Oromummaa haqa dabsan. Oromummaa gandummaa jecha amaara uumaan taane hin deeggaroon. Dhugaan deeggara dhugaan na wajji qabrii gala waan ta'eef. Sinii galee nama haadha ajjeese zim gootanii saayilanti gootan. Maaliif seeratti nu dhiyaatu qabatanii tokko irraan dubbatti? Haadha teenya ajjeesee bara. Gaafatamuu qabu kun cubbuu manatti singalaa jira. Wallaahi. Cubbuu singalaa jira. Dhaabbadhaa dhugaa deeggaraa uummatanii gaa rabbii sunuu sodaadhaa Oromoo diigaa jirtan. Abbaa bade annuti gaafa murtii guutuu maallaqa nyaate jedhanii qaban murtii guutuu akkanaatiin jenne laal. Namni maallaqa namaa nyaate ni gaafatama. Zim irratti sagalee ta'ee murtii guutuu irratti. Akkatti yaada obboleeyyan kiyya. Wanni asii yoo namni namaa maallaqa nyaate jan keenya wanni ittiin hin jiru. Ni nyaate aboo maallaqa namaa nurraa gabbee kabarii takka kootu gabbee dubbadhu jechuuni. Sii galee yoo inni tun kabaayira sirra keesse miyyoon tun kabaayira sirra keesse seeraan itti aanees miyyoo tana seeratti dhiyeeffannaa kootu. Jechuudha malee kummaarree keenya Oromoo barsiiftan rabbi sinaa fixu. Dhugaan isin hin jaallu. Furaadhu biroo kiyya. Ani waan jedhu ani xiqqooman dubbadhaa ani amma murtii guutuu amma Joorjii Sultaniin beekan bakka jira. Ani amma akkuma Iliyaasee sani an dhalaa teenya tana komadda malee isaan komaddu maaliif asitti amma waa hedduu argu jirra fakkeenyaaf bakka hin jiru kana keessatti waan hedduu argu jirra tana qofaa miti hedduu jira. Akka dhalaan amma gisee ol dhufte dhalaa teenya tana komachuu qabda malee isa nyaatessanii miti. Amma yoo feete biroo dhuftee isaa hojii walitti araaramte ati asuma lafa lafta namni miizaana irra si kaayuu hin jiru takka tana. Namni si tuffachiisu jiru seenyu nuti deemnee gamasii fudhu ni jira fuudhutti hin jiru nuti. Osoo waan fudhee gabbaras ta'e bilaashis ta'e maalis ta'e namni horiinuu bakka isaaf ta'e deemee laallatee keessa. Dubartiin ifiif deemtee bakka biraa dheeyitee san goote waan goote. Garuu ammoo namoota gurguddaa irraa gabbee miliyoona 15 bitamaa dhiirti keenya akkana akka lafarratti nama akkana naanjuu jiran lafarratti amma qaamaan nama waliin saayiba. Nuti dhiirti keenya angana bitamti dhalaan keenya angana gurguramti. Ani amma akka naannoo kiyyaatitti ani Harargee caafii gadiiti. Naannoo tiyya namni takka kan kara kutaa biraatti heerumen agarreen. Aboo gurbaan hin bitamne dhaggeeffadhaa gurbaan maallaqa bitame. Dhaggeeffadhu jaalib saa qoy ni fitadhaa. Dhaggeeffadhu ni fitadhaa. Amma ani isa komachuurra dhalaatii yoo gorsarra wayyaan jaa. Malee akka sarani maallaqa nyaate waan balleessu. Abbaan fedhe Moobaa waliin si gaafadha. Dhalaa teessa yoo gorsitee jette. Ati obboleettii bakkatti heerumtu siitu gorsa. Siitu nyaani moo aan laalee fiitiin kannaaf warra keenyaan laalee jaarsummaa ergatanii kannaaf ani obboleettii dhaggeeffadhu boo rakkina jiruun si hima dhaggeeffadhu. Nuti kutaa keenyaa fi asii fi achi osoo hin jenne abbootiin teenya Oromoon takkaa nuun jette. Kanaafuu dhaggeeffadhu kaa adda filuu gargar guuruu hin qaban ni beeytan. Kutaan kudha takka sagalee Harargee irraa kaateeni bilisummaa laffannee jechuudha. Nuti arraas boruus ilmaan Oromoodhaa bahaa ta'u kadhiyaa yoo wal fuune Oromoo beeyna malee diina keenyatti hin beeynu. Dhalaan teenya yoo ni fi heerumte hin bitanne. Nuti hin gurguramnu dura qaanyedha nu biratti gurgurame bitame jechuun garuu qabeenya yoo irra qabaatte mana isii calaqqisachuu jireenya isii bareeffachuun dinagdee abbaa isiidhaa dinagdee ijaarsa isiititti beeyna malee akkanatti waliin bahanii gartee tansilaa nuti fuudheeti maa dhuftee nutti himatiin kajaansan sagalee isii hogguu dhagayan beey magan jaanii warri silaa gattaa'uu qabu isaanii jechuudha. Ittiin heeruminaa hogguu jettan nuti Oromoo diinatti hin beeynu. Oromoon Oromoodhatti beeyna. Wahii isaan Amaaramoo Tigreedha. Oguu kana jettan. Ittiin heeruminaa hin dhaggeeffadhu. Ittiin heeruminaa ta'in fakkeenyaaf ani amma yoon amma intala takka yoon akka malee godhee jaarsummaa ganda keenyaan na qaba malee sooshaal miidiyaa kanarra fidanii paablikaas irratti hin godhan. Fakkeenyaaf yoon ani akka malee godhee yoon akkas godhe jaarsaa jira ganda keenya sirra akkas qabaniiti namoonni godhan. Amma fakkeenyaaf dhuftee asirra wal barteen wanni goote sanammaa amma gandaa fi ganda wal xiqqeessu jira bara amma waa meeqa deemu jira. Akkana dhalaan teessan akkana waame wallaahi san jechuun lafarratti waan argu jirru jira mire nama hedduu hojii saayibaan aboo dhalaan teessan boontuudha dhaggeeffadhu dhalaan teessan qabaattuudha
Dhalaan teessan hin bitamtu. Isan takkitii tana agartan bar social media irra takkitii tana agartan abara shida bar. No, dhalaa teenya tuquu hin dandeessan. Kabajaa qabdi. Nuti tokko Ni dalagatti. Hatteen fidduu, dalagattee fiddii, kadhatteen fiddu. Kana beeka. Horii isii bakka feete baasuu dandeessi. Garuu cubbamaan hattuun kan agartee maallaqaa jecha bakka iyyuu ciisu. Na bittaniitii na bitadhaa kajoo nuti hoolaa binnaa. Anasi budachii binna ilma namaan binnu heerumaadhaaf walis seenanii inni immoo isiidhaaf miti fayyadame amma ka beekuu qabdan. Isii bira kuteeti warra soddaarraa kaartaa manaa isaa jijjiirratu qabamee jechuudha. Akkasitti tana jala sararaa beekaa. Isiin maallaqa isiidhaa baasuu baattus obboleettiin teessan dalagattee fidde ni qabdi yoo ka baasuu feetu taate barraas boruus ni baafti. Tigreetti yoo baafte yakka. Yoo ni fi Amaararra baafte yakka. Ilma Oromootii wajjin bultiin jaarradha. Ilmaaniin horadha. Mana kiyyaan bareeffadha. Biizinasaan banadha yoo jette rakkina tokkollee hin qabu. Garuu warri rakkina qabu hahatu. Hagartee cubbuuf deemu. Hadeemee dubartii takkaa miti. Hanga warra soddaatitti kaartaa jijjiirrachuu deemu hattuu akkas jala sararaa. Maali obboleettii teessanitti rakkoo himoo maal jechuu? Ni heerumte arraas boruus yoo inni jaalatee itti dhufe qabeenya yoo irra qabaattee mana isiin baay'ee afuffaan madaan dhiisinee yaa'anii dhugaa jirtu hagooguun gaarii miti. Dhugaa irratti yoo olii dubbanne furmaanni illee dhufa. Akkanatti garuu dhalaa teenyaaf quuqamanii akka nuti quuqama shamarran keenyaaf hin qabne tokko fakkeessitanii haasoo osoo hin ta'in numaatu waliin haasoo jira. Wanti kun dhugaa qabaa fudhadhaa liqimsaa. Kanarratti dalagaa waan dandeessan godhaa malee akkanumatti isaaniif qooma dhawatanii yookaan nurra akka waan isaanitti itti aantanii fakkeessitanii dhalaan teessan kabajaa qabdi maarree qabdi. Dhugaa isinitti himu jira naaf hin oofaanis dhugaan jirtu tanuma dhalaan teessan nu darartee shamarran keessan nurraa dhorkaa. Sirri jirta biroo kiyyaatti fufe. Ati waan ani argitee jirta bakka waan an lafarratti argite. Yoo hin fudhanne immoo iftaan dhuftanii asirraa ammaas akkuma ammaa kanatti irratti Aboon talti takka yoo si heerumte yoo wal fuutan qabeenya isiidhaa manaannaa jaarii bultii tana booda caayaatti teenya jettee si kan taatteeti cubbuu oofta. Oromoo dhabee kennenis. Haboo na dhageeffadhu. Haboon siin jaama aadaadhaan siin jaame na dhageeffadhu. Saayikiloojiin keessan hedduu fagoodha. Hubachuu ni dandeessan namni kun nama dhugaatii na wajjin ni turaayi na wajjin ni waaraayi ni beeytan hogguu jaalaltii isin qabde ni dhamaatan malee ni beeytan. Itillee nama biddeena nama qubsu itillee irra beekan jaanii. Amma wanni si gaafadde naa deebisi. Haadha warraa tokko fuudha. Rashida anaa si deebisa. Anaa si deebisa. Hogguu wal fuudha. Anaa si deebisa. Manas tolfattee makiinaa bareedduu bitattee jaarsa isii kana ol qabdee wajji jiraachuun badiidha. An kanumaan beekufadha. Laanuu waliis wal fuudhanii dhalaan herargeedhaa maallaqaan teessi muddiin isii dahabaa milli isii dahabaati akka zinnaaraa kanatti maallaqaan deemna kana qabannee teenyeeti isa kana halaalatti firraa'eena Oromoodhaa beekenne. Adaadhaa ko anaa si deebisa. Na dhageeffadhu.